Jalqaba irratti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo kabajamtoota keenya jaalatamtoota bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa fi jaalalaa isin haa ga'u jechaa ta'u. Guyyaa har'aa kana gama peejii Aminoo Falmataa peej jedhuun keessummaa taanee qorannoof barbaadamtaa cidha bagaa haftee laayivii irraallee baddeertaa mushurraan hin mul'atu moo maalinni koottu mee gama peejii keenyaa kanaan hirmaadhu waan nuti gaafannullee deebisanii deebis jedhanii naaf feeranii jennaan dhufee jira waan isaan nu gaafataniif waan isin nu gaafataniin deebisnaa waan irraa hafeen yaa'u mushurraa waa'een biraa naasa'u. Ayyee tole jettee baga nu dhufte. Harka fuune Ayyee baga nagaa dhuftanii. Hordoftoota keenya ammas gaaffii deebii isaan wajjin goonu akka nu dhageeffattan isin affeerra. Mee Nasri sagantaan cidha keetii akkam ture? Atii fi Hawwiin nama ajaa'ibaati. Nama seenaa qabu, seenaa ajaa'ibaa nama galmeessedha. Akka addunyaatti nama uummataaf fakkeenya ta'edha. Mee akkam ture sagantaan cidha keessanii akkam ture? Galatoomii Aminoo. Sagantaan cidha keenyaa baay'ee bareeda ture. Alhamdulillah. Wanti kamiyyuu rabbiin jalqaba qadaratti namaaf dabarsetu ta'a. Anis akkasuma wama rabbiin qaleessa azalitti naaf dabarsee kanatu siif mudataa kanatu siif ta'a jedhee naaf filateedha. Anis waan rabbiin naaf jaalate kamiyyuu ni jaaladha. Alhamdulillah jalqaba faaruu rabbiif galchuu barbaada. Itti aansuudhaan garuu qophiin baay'ee bareeda ture. Hanga yaadne olitti keessattuyyuu biyya ormaa kana keessatti cidha godhuu jechaan waan guddaadha beektaa waan ulfaataadha. Haalli jireenya biyya ormaa koronaa kanaan wal qabatee nama hundallee yaamtee nama hundallee dhufee hirmaatuu hin danda'u. Dhukkuba kanaan wal qabatee namnillee sodaa qaba. Gama seeraatiin illee dhiibbaan nurra gaha jedhanii namni sodaatuu danda'a beektaa. Garuu wanti si ajaa'ibaa yoo jiraate cidha kan koo kanarratti wanti guddaan na ajaa'ibaa yoo jiraate ilmaan Oromoo hedduun isaanii jechaadha. Dhukkuba kana osoo hin sodaatiin seera biyya kanaa osoo hin sodaatiin osoo waraqaa qabnaa hin qabnu jedhanii hin cinqamin dhufanii osoo an warroota ayyaamiin alatti jaalalaa fi kabajaa nuu qaban qofaaf dhufanii nu biratti argamanii nu wajjin gammachuu keenya kana qooddatanii dabarsan. Kanaaf beekaa hedduu na boonsanii jiranii ilmaan Oromoo kunneen hedduu na gammachiisanii jiranii. Walumaa galatti cidhni keenya haala gaarii fi haala bareedaadhaan darbe jechuun ni danda'ama. Ayyee Nasri baay'ee guddaa galatoomi. Akkuma beekamu sagantaan cidha keetii as qofaa miti biyya Imaaraat qofaa miti Minisootattis haala ho'aadhaan gaggeeffameera. Akkasumallee akkuma duyyatti uummanni Oromoodha kan UA keessatti argaman. United Arab Emiraatii keessatti magaalaa kamiyyuu keessa kan jiraatan Raas Al Dubaay, Abu Dhabi, hatta Al-Ain iddoo kamiyyuu bakka sila amma yeroo kana keessatti walitti dhufuun rakkoo ta'e kana keessa darbanii dhufanii irratti argamanii gammachuu san si faana qoodatuu isaaniitiif anis gama kiyyaan baay'ee galatoomaa isaan jedha. Akka Nasriitti bakka bu'ee galata guddaa galchuufiin barbaada. Akkasumallee sagantaan guyyaa dheengadda Minisootaatti gaggeeffame uummataaf ajaa'iba ta'eera. Ajaa'iba baay'ee waan namatti tolaa jechuudha. Sagantaa akkasii qopheessanii atilee as jirta biyya kana jirta. Jaalala uummanni Oromoo siif qabu akkamitti ibsatta Nasrii? Wallaahi ani akkana jedhee ibsuu hin danda'u. Maaliif in ulfaataa beektaa? Onnee uummataa keessa seenuun baay'ee waan guddaadha. Maal hojjetteeti kan jedhu garuu of gaafatuu qabda. Waan hojjette sana yoo beekte ammoo waan sana irratti dabaluu qabda malee sanaa gad ta'uu hin qabdu. Ustaazonni gurguddoon akka argitu san laayiviidhaan dhufanii nikaha nuuf godhanii du'aayii nuuf godhanii nu eebbisanii nu biraa deemanii. Silaa akka osoo akka anaa taate akka sadarkaa kiyyaatu taate nama ustaazota gurguddaa san wajjin laayivii dhufee isaan akka sanatti bareechanii miidiyaa isaanii irraan nikaha nuu godhuu miti. Maal jedhee akkasitti himuun beeku beektaa kanaaf jaalalli isaan naaf qaban hedduu natti tola. Uummata kana keessaa baatee uummanni kun yoo si jaallate atis guyyaa takkas namni waan sitti gammadu yoo hojjette waan baay'ee namatti tolaati. Ani garuu waan hojjedhe keessaa waan xiqqoodha. Uumaa ittiin akkas namni kana hundallee narraa gammade hin beeku. Garuu jaalala uummanni naaf qabu rabbiin narra haa tursiisu. Anas nama amaanaa natti kenname kana galmaan gahu rabbiin na haa taasisu. Yaa Nasri baay'ee galatoomi guddaa galatoomi. Onnee sabaa keessa seenuun ulfaataadha ni beekta. Akka itti seenantu jira. Hojii keettuu onnee sabaa keessa seense. Akkuma beekamu atii fi Hawwiinis yeroo dheeraadhaaf sagantaan isin uummata Oromoo sagalee isin uummata Oromootiif ta'aa turtan Uummata Oromoo akka isin jaallatan, akka uummanni Oromoo onnee keessa isin fudhatan isin godheera. Anis kallattii kanaan uummata Oromoo kan sabboontota ofii ilmaan ofii qaqqaalii kana jaallataniif galatumaan gamanumaan galata guddaa galchuufiin barbaada. Baay'ee galatoomaa bagan Oromoo ta'e bagan Oromoo ta'ee dhaladhe jedheetiin itti gammada. Maaliif ilmaan ofii gaafa sagantaa isaaniitti jaalala qabaniif ibsuun isaanii baay'ee tokko waan namatti tolaati. Akkasumallee namoonni hedduun Nasriin sargii nu affeerree cidha isaa nu affeerree maaliif nu affeeruu didee warri aadii fas jalaa qaban jiru gama tiktookiitiin gama feesbuukiitiin warri aadii jalaa qaban warri isin jalaa dubbisanis hedduu jiru. Osoo isa dubbisnu sagantaa kana nu affeeruu didee cidha kana irratti nu affeeruu didee jedhanii warri si komatan jiru isaaniif homaa dhaamta Nasrii. Jalqaba irratti osoo biyya keenya taatee beektaa sargii maatii fa'aatu himata. Namatti maatii fa'aa erganii waraqaa fa'aa erganii waraqaa qofa namatti kennattee namni fuudhee waraqaa kana sii geessaa beektaa. Ka jirru biyya ormaati. Maatiin akka biyyaatitti biyyatti deeggasanii an ammoo ofii kiyyaa namoota beekutti asii bilbilee bilbilaan hin himaa. Lammaffaa ammoo hin beekte biyya Imaaraatii kana keessa jechaan biyya Dubaay kana keessatti seerri isaanii baay'ee ulfaata. Waa jedhan taanaan namni shortaa jedhan, waa jedhan taanaan shortaa jedhan. Akka malee sodaata namni beektaa. Kanaaf dhukkuba kanaan osoo jiru nama zimmetti jedhumaan gammachuu kan kee qofaaf jecha jireenya namaa balleessuu hin barbaachisu. Guyyaa kan kee bichaa nama 500 nama 1000 waliin guurtee waamtee uummata kana booda dhukkubaan qabsiisuu yookiin ammoo poolisaan qabsiistee biyya buusuu irra ati gammachuun kan kee sun nama muraasa qofaan yookiin ammoo guyyaa nama 200 I think namni namoonni guyyaa sana naannoo sana turan yookiin nama 150 ta'uu danda'a. Nama hanganaa qofaan kabajiteetumaan ilmaan Oromoo bakka jiranis sababni nuti nama muraasa gooneetiin waamicha irratti nama xiqqeessinee laayivii ammoo kallattii miidiyaalee garaagaraatiin dabarsaa fi turree fi warroota hin yaamamin bira illee nuuf haa gahuu fi akka namni illee nuun komanneef jechaadha. Dirqama achitti dhiyaatuun qofti yookiin dirqama iddoo sana qofatti argamuun dirqamaa miti. Yaadaan wal bira jiraatudha. Nama jibbee yookiin ammoo namoota akkas jedhan maal waamin jedhanii na komatan sandeen jibbee yookiin isaa waamuu barbaadu dhabee osoo hin taane jaalalaaf kabajaa isaanii qabuu fi achi waamee walii qabee dhukkubaan galaafachiisuu irra poolisiin tokko osoo dhufee walii qabee warri waraqaa qabdan taa'a warri waraqaa hin qabne deemaa biyya galaa osoo jedhanii uummata kana miidhaan gammachuu kiyya sun deebi'ee gaddatti jijjiira. Sababa kanaaf warroonni UA keessa jirtan namoota hedduu isin yaamuu dhabee gaggabaabsee namoota muraasa qofa waamnee qophii sana akka sanatti bareechisnee kan dabarsineef malee osoo akka jaalalaati osoo akka kabajaati wanti maqaa Oromoo himatu tokkicha Imaaraata keessatti hin hafuu ture. Kanaaf deebiin kan koo isinumaaf yaadeetii waan jedhudha. Hedduu galatoomi Nasrii hordoftoonni keenyas deebiin waan deebi'eef natti fakkaata. Akkasumallee namni tokko fakkeenyaaf Oromoon bal'aadha, Oromoon baay'eedha, Oromoon hedduudha. Biyya ambaa kana keessatti miti osoo biyyatti waan gaggeessan taate waliin gahuu hin danda'ani. Haa ta'u immoo namni tokko Oromoo bakka bu'ee bakka sanatti dhiyaata yoo ta'e hunda isaa warra hafellee bakka bu'uu danda'a. Hundinuu warri hafellee gammachuu isaa karaa laayiviitiin onlaayinaan hordofaa ooleera irraa qooddateera jennee abdii irraa qabna. Warri tasa ta'ee itti dhiyaatanillee naannoo magaalaa sargiin kun itti gaggeeffamee irratti dhiyaattanii haftanillee kallattimaan deebii isinii deebiseera Nasriin. Tariitii fageenya irra osoo hin jirre dhiyeenya irra osoo jirru akkamitti warri jettanii yaaddi yoo jiraate gamanumaan nu offolchaa isiniin jedha. Hamma danda'ameen namni kamiyyuu jechuudha. Namni tokko nama hunda waliin gahuu waan hin dandeenyeef yaadni nama tokko nama hunda bakka tokkotti waan haganaa gochuu danda'a jedhee waan hin dandeenyeef nama hanga danda'u nama haga dawwalee fi dhiyaachuu danda'u. Seerri biyya kanaallee ammoo eeyyamuu fi nama 100 qofa eeyyamaa iyyuu seerri jechaadha. Seerri biyya kanaa kan amma bahee jiru dhukkuba koronaatiin wal qabatee iddoo haflaa yookiin cidha waan garaagaraa yoo qabaatan nama 100 qofa seerri biyya kanaa kaayyama. Sanaa ol seeraan alaa. Achi ol keenya garuu sanaa ol turte jechaadha. Nama 200 waan akka dhiyaate. Kanaafuu Nasri hedduu galatoomii warri dhufes warri hin dhufnes hundi keessan gammachuu kana qooddattaniirtu jennee abdii irraa qabna. Warri yaada qabdan yaada keessan karaa keessaatiin nu barreessaa isin jecha. Ammas gaaffii yoo jiraate gaaffiin gaafatta yoo jiraate isin affeerraa ani gaaffii kiyya Nasrii irraa fixadheera. Sagantaa boortii immoo yeroo xiqqoodhaaf itti fufna. Muuziqaa affeerramoo sagantaa waan biraa. Sagantaa waan biraa wanti nu ergaan dabarsinuuf ani wanti ergaan guddaan dabarsuuf barbaadu ijoollee kan keenyaa. Sagantaaleen sagantaa bohaartiiti jennee jirra. Dhimma waa'ee siyaasaatii miti, dhimma waa'ee biraatii miti, waa'ee miidhaa dabarsineerra. Isinis jaaloodha. Amma miidiyaa taateef malee kan akkasitti haasa'aa jirru. Wanti asirraa ergaan dabarsuuf barbaadu ijoollee keenya fuudhaa jechuudha barbaadu. Ayyee. Yaada gaariidha. Anis salmatti dabala. Kiyyallee itti dhiyaattanii inshaallah torbee booda akkas yookaan bulii 15 booda. Bulii 15 booda wacii lama hin dandeenyu. Achi siisina. Isin xiqqoo nurraa of falaa nurraa turaa. Ayyee ayyee ayyee. Akkanumallee hordoftoonni keenyallee warri nu hordofaa jirtanillee warri fuudhin fuudhaa. Fuudhaatii cidha nu affeeraa. Warri fuutan immoo fuutan silaa irra deebitanii sirreessaa jechuun ni ulfaata. Warri fuudhin fuudhaatii cidha nu affeeraa jedhaa Nasrii asumaan dhaamsisii dhaammateera. Achumatti guyyaa sanillee namoota hedduutu. Maaliif namni jedhu jiraatu danda'e? Maaliif Nasrii fuudhin nuun jettee namni jedhoo jiraate? Maal jedhanii? Mi'aa maalii kama dhandhamee argitu beekaa jedhan. Mi'aa fuudhaa. Salumaa turtu warri nu bira jirtan nu sirreessaa. Mammaaksallee daagannee irraa biyya baati jedhu. Dhugamaanuu mi'aa tidaarii yookiin ammoo fuudhaaf heerumaa kana nama argatu beekaa. Maaliif? Akkuma gada kaasan qoosaa tokko fuudhuun walakkaa imaanaati jennaan namichi ammoo iyyuu al lama fuudhee maa imaana ittiin guuttanne iyyuu jedhe. Takkitti fuudhee egaa walakkaa imaanaa taatee lama godhadhee imaanni kiyya maa dhibba naan guunnee jedhe. Garuu isiin afurillee fuutu walakkaa imaanaati. Isiin afurillee fuudhu shanillee fuudhu fuudhuu walakkaa imaanaati malee dirqama dubartii baay'isuudhaa miti. Haa taatu malee ani walakkaa imaanaa yoo qara qabaadhe. Amma asirratti ilaal waan jedhan asirratti dhiira qofaaf dhaamsa dabarsitaa Nasrii kan jedhullee jira. Naa fuudhaa fi heerumni wal qabata gaa shamaraaf illee itti aansuudha malee hin xumurre. Ishi koomantii keessanii fudhannaa fuudhuun walakkaa imaanaati yoo jedhan hanqara amala laal tasgabbaa'aa yoo ta'u taate dhugaa dubbatu amala akkasii yoo qabdu taate haqa hojjetu amala akkasii yoo qabdu taate waanuma kamirrattuu obsa yoo qabdu taate irraa yoo fuudhatti dabalatte ammoo iyyuu imaanni keetu ol siiqe jechaadha. Kanaaf imaanni keessan ol isin haa siiqu. Namni qalbii qabu yoo fuudhe mataa isaa qaqqabataa, ija isaa qaqqabataa, maallaqa ofiillee waan dalagu hin qabataa, bakka hin taane hin oolu, nama hin taane waliin hin oolu, hiriyoota hin taane kana duroo qabaataa irraa fagaataa, fuutii erga fuudhee haadha manaa qaba jedhan bakka akkanaatti yoo namni arge maal naan jedha jedhanii yeroo dura bakka barbaadde ooluu dandeetta, nama feete waliin ooluu dandeetta, akka feete ta'uu dandeetta. Gaafa fuuterraa garuu maal naan jedha osoo asin namni na arge maal naan jedha haadha manaa dhiisee yookiin osoo haadha manaa qabu bakka kanaatii maal goote iddoo akkanaa maal godhaadha kanaan jedhan jettee amala akkasiyyuu dhiistee bakka gaarii deemuu dandeetta jechaadha. Nama gaarii saayibuu dandeetta. Kanaaf fuudhaa walakkaa imaanaa dabaladhaa. Imaana walakkaan taa'uurra taqara qabda waliin dhibba isinii guuttii akka namichi jedhe san jaartii afur fuudhu osoo hin taane takkitti fuudhaa imaana keessa ol siifadhaa isiniin jedha. Itti aansuudhaan ammoo ijoollee shamaraatiif heerumaa isinillee. Maaliif yoo jettan heerumuun waan gaariidha. Tokkoffaa umrii fi ijoollummaatiin jechaadha. Tidaarra gizee Nama lamaafuu fuudhaa keessatti nama lamaafuu. Dhiirri akka san yoo naa jajjabeellee beektaa homaa rakkoon qabu ilmee kana hodhi dhiibellee ima fuudha inni akka ta'ullee ta'u ka dhiiraa rakkoon qabu. Shamarran ta'e garuu ijoollummamaan jecha akkuma jaartii biyyaa kana osuma culluftanii akkanatti qaxalee taatanii jirtan osoo qalamiin isinirraa hin badin dafaatiin karaa qabadhaa. Akkas wayyaa maaliif yoo jettani keessattuu biyya arabaa kana keessa isuma dhugaa miinuu qalbii malee jechaadha. Biyya arabaa kana keessa ijoolleen jirtu beektaa ifaa jimmaan kun bichaan bifa isaanii hin nyaata. Wacni ganamaa galgala madaamiin itti iyyitu kun arrabni namni arrabsu kun ganama irriba ofii quuftee hin kaatu isii irriba gaarii keessa jirtu deemi wallaa jedhanii yeroo gatteettee dhiqattu ka qabdu ijoolleen muraasa kaala dalagan malee ijoolleen keessattuu mana arabaa dalagan akka araboonni godhan ta'a. Osoma ifaajju kama fuulli isii kunii fi qaamni isii nyaatamee dhumate argite. Osoma ifaajii isii keessa jirtu. Umriin hin deema. Barana gala, bara dhufu gala, barana heeruma, bara dhufu heeruma. Qo'amee hin laalladhaa jechuun gadi baatee dhiira argitee hin laallattu. Yookiin kan namni arguuf isiidhaaf ta'uu fi dhabuu danda'a. Sababa kanaaf osoma jettu osoma jettu har'a boru osoo jettu ifaajima ormaatti osoo ifaajju bifti isii nyaatamee xumurama jechaadha. Qaamni isii yaadumaan osoo isiin ofirratti hin beekin miidhaan irra gahuu ni danda'a. Achi biratti ammoo dhiironni yeroo ammaa kun filannoo baay'isuu danda'anii maal jedhuu danda'anii namni rabbiin sodaatu namni dubartii rabbiif jecha yookiin ammoo waa wayii qofa laalee waa wayii irraa of qabee fedhuu fi nafsiyaan tuni waan maraa uuma guutuu naa kenni siin jedhuu dandeetti. Ati ammoo waan nafsiyaan tuni yaaddu hunda kennuuf hin dandeettu. Waan muraasa wayii namni ilaalee rabbiif jecha of kennee namni fuudhu ammoo nama muraasa. As na qabaa achi na qabaa jedhaa dhiirrillee isiillee ta'ifaa jedhaa mana namaatitti miidhamtee jidduu kanatti ammoo iyyuu umriin isii yookiin yeroon heerumaa sun irraa dabruu ni danda'a. Kanaaf dafaatiin yeroomaan osoo hin darbin osoo aduun hin dhiin itti qaroomadha isaaniin jedha. Dubbii namatti himan malee namatti hin hidhanii. Hedduu galatoomna waan tokkoon dabalaaf. Waan tokkoon dabalaaf. Akkuma ta'etti fakkeenyaaf isaan irra caalaan warri biyyaa bahanidha. Warri biyyaa bahanii biyyoota garaagaraa keessa jiranii hojiidhaaf jedhanii waan biyyaa bahaniif tariitii haalli isaan nama wal arganii carraa heerumaa argatan dhiphaadha baay'ee salphaadha. Sababa kanaaf irra caalatti akkuma jecha hayyootaa tokko tokko shamarran waan ofii jaalatte osoo hin taane waan isii jaalatetti osoo heerumte kan jedhu tokko jira beekte. Akkuma san fakkeenyaaf abbootiin isaanii nama wayiin arganii fi yoo isaan nama wayii arganii fi nama kanatti heerumsiisuu barbaadan lakka inni arginu hin jaalanne ofii kiyyaa jedhanii diduu osoo hin taane carraan abbaan isaanii maatiin isaanii argee isaanitti illee osoo fayyadaman jedhee dhaamsa kana dabarsuuf barbaada. Dubbii ammateetti sana osoo hin badin ijoollee shamarran fayyada waan ta'eef dhugaa dubbatuudhaaf wallaahi shamarran jecha osoo dhiira isaan jaallatutti heerumanii baay'ee baay'ee isaan fayyada. Dhiira isin jaallatu yoo argitan ittiin sabinaa. Guyyaa takka illee dogongortanii dhiirri dhugamaan qormaattanii isin jaalladha isiniin jedhe taanaan tasumallee dogongortanii carraa sana ofirra dabarsinaa. Dhiira jaalattan garuu jaalanne jettanii jalan badinaa wajjin. Dhiirri yoo jaalatan namarratti wanta jedhuu danda'a. Namarratti maal maal jedhuu danda'a. Cinqii baay'isuu danda'a. Dhiira isin jaalatu yoo argitan garuu waan kamiyyuu yoo deeme argatuu ni dandeettanii. Dhiirri isin jaalatu garuu yeroo sanitti yeroo inni si jaaladha jaalala kee ofii isin ibsutti yoo ittiin fayyadamnee booda garuu yeroo ati jaalalli isaa sun siif galee maal jettutti isa deebitee argachuu dandeessa. Dhiiraan jaaladhoo jettee jala deemte immoo dhiirri jaalatan baay'ee ka galmaan nama ga'u hin jiru. Dhiironni baay'een kan namni jaalatu kan shamarran jala deemtu kama karaa irraa hambisu argita. Kam isiin jaalaluma jaalalaaf qofa jaalatu sanuu inni immoo akka wanta biraatitti ilaalee yeroo itti boonu yeroo itti taphatudha. Kanaaf walumaa gala ergaan har'aaf an qabuu fi kana fakkaataa asumaan ergaa kiyya xumuradhe ka'ee Aminoo yaada xumuraa dabarsite. Ergaan kan koo tokko ergaan kan koo tokko peejii Aminoo Falmataa kun peejii saahiba kiyyaati. Peejii ittiin sagalee isinii ta'uudha. Kanaaf laayik godhaa fi ammallee deebi'aa fooloo godhaa fi sheer illee godhaa. Peejii Aminoo kana guddisaa fi anis kanaaf guyyaa har'aa kana affeeramee gama isaatitti dhufee affeerraa inni naa godhe qeebalee taa'ee istuudiyoo isaa bakka inni yeroo hunda taa'ee kan sagalee Oromootti ta'utti bakka inni taa'ee laayiviitti dabarsutti waliin dhiyaadhee isa wajjin laayivii kana yookiin ammoo gaafiif deebii inni naa godhe kana isiniif deebisee jira. Kanaaf yeroo biraatis kallattii peejii isaa kanaatiin yeroo inni isiniif dhiyaatu sheer sheer gochuudhaan peejii isaa kana akka guddistanii fi jajjabeessitanii isiniin jira. Waan na dhageeffattaniif galatooma. Yeroo biraa immoo bal'inaan gama peejii kiyyaatiin dhufee gaafii isin na gaafattan hunda isaa kan isinii deebisuu fi waan hundaayyuu kan wajjin taphannu ta'a. Galatooma turtii gaarii. Hedduu galatoomi Nasrii asumaanis si gaggeessaa. Galatooma jaaloo isinillee nu affeeruu keessaniif turtii gaarii ergaa qabdan dabarfadha. Ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan turtii keenya kana fakkaata Nasrii Aanolee faana sagantaan turtii keenya kana fakkaata.